Nagaa nagaa, akkam jirtan hordoftoota Nagaa Tube? Har'a kan barannu barumsa Ingiliffaa Afaan Oromootiin jechuudha. Har'a kan barannu garaagarummaa very fi much jechuudha. Very yoom fayyadamna, much kan jedhu yoom fayyadamna kan jedhu ilaalla jechuudha. Warroonni chaanaala kanaa haarawaa taatan subscribe gochuu hin irraanfatinaa, akkasumas viidiyoo kiyya yommuu jaalattan like gochuu hin irraanfatinaa jechuudha. Har'a egaa barumsi nuti barannu very fi much yoom akka fayyadamnu baranna jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni very fi much kan jedhu kana iddoo garagaraatitti, iddoo wal fakkaatutti ni fayyadaman jechuudha. Fakkeenyaaf, fakkeenya armaan gadii kana yoo ilaalle maal jedha tokkoffaani? "He is a much stronger man." "He is a much strong man." "He is a much strong man" kan jedhu kanarratti amma yoo fudhanne sirrii miti jechuudha. Himni kun sirrii miti jechuudha. Maaliif? Much kan jedhu kana yoo maal waliin fayyadamna? Comparative, yeroo wantoota waliin dorgomsiisnu jechuudha. Isaan waliin fayyadamna jechuudha. Much kan jedhu kana wantoota yoo waliin wal dorgomsiisnu yeroo saniif fayyadamna jechuudha. Much with comparative waliin fayyadamna jechuudha. Kanaafuu isa yoo sirreessinu amma maal jenna jechuudha? "He is a very strong man." Asirratti very kana fayyadamna jechuudha. "He is a very strong man." Asirratti amma "he is a very stronger" jechuu hin dandeenyu jechuudha. Stronger kan jedhu kun maal agarsiisa? Comparative. Comparative waan agarsiisuuf isa fayyadamuu hin dandeenyu jechuudha. Very strong yoo jenne immoo, strong kun amma positivedha. Comparativeis miti, superlativeis miti. Kanaafuu very kan jedhu fayyadamna jechuudha. "Very strong man" yoo jenne sirriidha jechuudha. "He is a very strong man." Kuni sirriidha jechuudha. Garuu inni tokkoffaarra jiru "he is a much strong man" hin jedhamu, sirrii miti jechuudha kun. Maaliif? Strong kan jedhu kana yookaan stronger jechuu qabna. Stronger jechuu qabna jechuudha. Comparative gochuu qabna. Kanaafuu sirrii miti jechuudha. Very kana kan fayyadamnu adjective yookaan maqibsoota waliin, akkasumas adverb, positive adverboota, xumibsa yookaan xumura ibsaa jedhama miti, isaan waliin fayyadamna jechuudha. Very kana kan fayyadamnu adjective fi adverbii waliin ta'uu danda'a jechuudha. Inni biraa immoo much kan jedhu kana maalan isin jedhee? Comparative waliin fayyadamna. Kana difference isaa sirriitti ilaala jechuudha. Amma fakkeenya lammaffaa kana yoo ilaalle, "It is a much interesting book." "It is a much interesting book." Much kan jedhu fayyadamnee miti? Much kan jedhu erga fayyadamnee ammoo comparative ta'uu qabaa jechuudha interesting kan jedhu kun. Kanaafuu "a much interesting book" kan jedhu kan yookaan interesting kan jedhu kana jijjiiruu qabna, yookaan ammoo much kan jedhu kana gara verytti jijjiiruu qabna jechuudha. Kaan gara comparativeitti jijjiiruu qabna, yookaan ammoo much kan jedhu kana gara very kan jedhutti jijjiiruu qabna jechuudha. "It is a very interesting book" yoo jenne amma sirriidha jechuudha. "It is a very interesting book" yoo jenne sirriidha jechuudha. Inni itti aanuu fi inni dhumaa ammoo "He is much stronger than I am." "He is much stronger than I am." Kun amma sirriidha jechuudha. Akkana jechuu hin dandeenya. Maaliif? Amma stronger kan jedhu kun maaliif asirratti jechuudha? Comparative waan ta'eef jechuudha. Yookaan wanta lama waliin dorgomsiisaa kan jiru waan ta'eef much kan jedhu kana fayyadamna jechuudha. Inni dhumaa immoo maa inni? "He is very stronger than I am" osoo inni amma asirratti maa inni stronger kan jedhu kana amma asirratti comparative agarsiisaa miti? Waliin dorgomsiisuu agarsiisa. Kanaafuu maal goona jechuudha? Asirratti stronger kan jedhu kana much waliin fayyadamuu qabna jechuudha. Kanaafuu sirrii miti jechuudha. Kan inni lammaffaa asirratti barraa'ee jiru kun sirrii miti jechuudha. Kanaafuu viidiyoon keenya har'aa kanuma. Akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Viidiyoo jaalattan like gochuun irraanfatinaa. Difference much, many kan jedhullee ni ilaalla jechuudha. Viidiyoon akka isiniif hojjetamu barbaadan comment irratti naaf barreessuu hin irraanfatinaa. Aga ammaa waan na waliin turtaniif baay'een isin jaaladha. Galatooma. Ciao.